University Dambadollotti Droni Haran Ammas Kalaka Saudin President Iran akka biyya ishee daawwatan afeerraa taasifte. Russia fi China olla gaariif michuu amanamoo ta'uu Presidentiin China Xi Jinping ibsan. Kun hangafoota oduu keenyaatti daawwattoota keenya jaallatamu nagaan keenya bakka jirtanitti isin qaqqabu jecha waliif TV irraa oduu yeroo kanaaf qabnu isinitti hima. Daaniin Tasfaayeeti. University Dambadollotti Teknoolojii Diroonii haaraa kalaqamuun ibsame. University Dambadollotti yaalii balaliisisuu diroonota haaraa gosoota garaagaraa University Dambadollotti gidduu gala STEM keessatti barsiisaa Amaanuel Baalchaatii fi garee isaa waliin ta'uun hojjetame balali'ame milkaa'aa ta'e mooraa yuunivarsiitii keessatti taasifamee jira. Gosootni diroonota kanaa diroonii ammayyaa ta'ee fi addunyaan ammatti fayyadamaa jirtu keessaa tokkodha. Dirooniiwwan kunneen ergaa yookaan immoo Google Hybrid Map irratti Mission Planner Software jedhamu irratti ergaa bakka barbaannee fi fageenya hanga kiiloomeetira 2.5 irratti ergaa hojjechuufiidhaan balaliisuun kan danda'amudha. Dabalataan hojii garaagaraa kanneen akka keemikaala facaasu, sagalee guddisee kan baasu, beeksisa garaagaraa ittiin himuuf kan fayyadu, waraqaa beeksisaa kan cidhaa akkasumas waamichaa fi kan biroo samii irratti facaasuuf kan fayyadu, alaabaa fi beeksisootatti fannisuudhaan samii irratti kan agarsiisu, ibidda dhaamsuuf kan fayyadu, paaraashuutii fayyadamuun ergaa xixiqqoo hanga GM 250 suuta samiirraan kan buusuu fi hojii dabalataan illee hojjechuuf kan fayyadudha. Yeroo waggaa tokko hin caalle keessatti diroonota gosoota garaagaraa 15 ol hojjenne yaalii balaliisisa haala gaariidhaan milkoofneerra jechuudhaan Yuunivarsiitiin Dambidolloo fuula Feesbuukii isaa irratti ibsee jira. Sirni walharkaa fuudhiinsa Alangee Gadaa Ituudhaa Odaa Bultumitti adeemsifamaa ture xumurameetu jira. Sirni walharkaa fuudhiinsa Alangee Baallii Gadaa Ituu guyyoota 12f Odaa Bultumitti adeemsifamaa ture haala gaarii fi hawwataa ta'een xumuramee jira. Sirna kanarratti walitti qabaa gumii abbootii gadaa, abbaa gadaa, goobana hoolaa dabalatee hooggantoonni mootummaa sadarkaa olaanootii, hooggantoonni mootummaa sadarkaa godinaa fi aanaa akkasumas abbootiin gadaatii fi keessumoonni kabajaa kutaalee Oromiyaa hedduurraa Odaa Bultumitti argamuudhaan sirnicharraa qooda fudhataniiti jiran. Seenaa keessatti weerara warra kaabaatiin sirni gadaa laamsheffamee ergaa walta'iinsi dhabamsiifame asitti Gadaan Ituudhaa sirna gadaa muraasa sadarkaa Oromiyaatti dhiibbaa weerartoota bara duriitii fi sirna baay'ee kan wal duraa duubaan biyyattii geggeessaa turan irraa dandamachuudhaan Ardaa Jiilaa Odaa Bultumitti gadaasaa bara 88 geggeeffataa ture keessa Gadaan Ituudhaa tokko hogguu ta'u Odaan Bultum ammoo Odaa Heeraati. Oromoonni Ituudhaa ilmaan Yaayyaa Alii Siree kan sirna walharkaa fuudhiinsa Alangee Gadaa Ituu Odaa Bultumitti adeemsifamaa ture kanarratti gaafa guyyaa sirnichi jalqaburraa eegaluudhaan hanga gaafa guyyaa xumuraatti hirmaachuun sirnicha irratti argamanii adeemsa dabarsanii kennuu Baallii Gadaa hordofaa turanis adeemsi dabarsanii aangoo bulchiinsa gadaa kennuu keessoo sirna gadaa adeemsa dimokiraasiin guutamee fi fakkeenya olaanaa sirna bulchiinsa ammayyaatiif ta'uu danda'u jechuudhaan adeemsa Alangee dabarsuu Gadaa Ituu guyyoota 12f Odaa Bultumitti geggeeffamaa ture dinqisiifatanii jiran. Adeemsa aangoo bulchiinsa Gadaa Ituudhaa dabarsanii kennuu guyyoota 12f sirnoota garaagaraan Odaa Bultumitti geggeeffamaa tureen Gadaan Sabbaqaa Alangee Gadaa bara bulchiinsa isaa Gadaa dhiphisaaf dabarsee kennuudhaan sirni walharkaa fuudhiinsa Baallii Gadaa Ituu sirna ho'aadhaan raawwateetu jira. Dhaabbilee fayyaa godina Jimmaaf deeggarsi meeshaalee birrii miliyoona 11 taasifame. Dhaabbilee fayyaa godina Jimmaaf deeggarsi meeshaalee wal'aansa fayyaa birrii miliyoona 11 taasifameera. Deeggarsichi faawundeeshinii Kooriyaan kan taasifame yoo ta'u, meeshaalee wal'aansaa kanneen akka altiraasaawundii, maashina CBC, maayikirooskooppii fi kanneen biroo kan of keessatti qabate ta'uun eerameera. Kana malees mootorsaayikiloonni dhaabbilee fayyaaf godinichaaf deeggarsaan kennamuun ibsamee jira. Itti gaafatamaan waajjira eegumsa fayyaa godinichaa obbo Fuad Saabit meeshaaleen deeggarsaan argaman rakkoo dhaabbilee fayyaa kanii kan ta'uu dubbataniiru. Bulchaan godina Jimmaa obbo Tijaanii Naasir Gamasaaniin qaama deeggarsicha taasise galateeffachuudhaan meeshaalee kanneen aanoleedhaaf dabarsanii kennanii jiru.
Oduu keenya biyya alaatiin hiriirri mormii Keeniyaa fi Afrikaa kibbaatti waamame muddama uume akka jiru gabaafame. Hiriira mormii Keeniyaa fi Afrikaa kibbaatti mormitoonni mootummaa waamaniin magaalota biyyoota lameenii keessatti muddamni cimaan uumamee jira. Mormii uummataa mormitoonni waaman kanaan hiriirtotaa fi qaamolee nageenyaa mootummaa gidduutti walitti bu'iinsi uumamuu mala sodaa jedhuun jiraattonni fi dhaabbileen sochii isaanii idilee dhaabuudhaan waan mudachuu malu xiyyeeffannaan eegaa jiru. Qaamoleen nageenyaa Keeniyaa fi Afrikaa kibbaa sochii seeraan alaa gosa kamiifuu araarama akka hin qabne ibsanii jiru. Inumaayyuu poolisiin Keeniyaa immoo hiriirri mormii eeyyamame biyyattii keessa akka hin jirre ibsuyyuu malee har'aa wixata kana ganama hiriirri mormii guddaan Keeniyaa keessatti geggeeffameen hiriirtonni daandii irratti ba'uudhaan sagalee isaanii dhageessifataniiru. Poolisoonni ammoo aara imimmaanessuutiin mormii sana tasgabbeessuudhaaf yaalanii jiru. Saudiin pirezidaantii Iraan akka biyya isii daawwatan affeerte. Haa ta'u malee affeerraa Saudiin dhiyaate jedhame kana hamma ammaatti gama Saudi Arabiyaatiin hin mirkanoofne. Mootummaan Iraan akka jedhetti pirezidaantii Ibraahim Raayisii Saudi Arabiyaa akka daawwataniif mootii biyyattii Maalik Salmaaniin affeeramanii jiru. Biyyoonni lamaan jaarsummaa Chaayinaatiin hariiroo dippiloomaasii tolfachuuf torban tokko dura walii galan. Baa giddu galaa keessatti biyyoonni gurguddoon lamaan waggoota dheeraaf wal gaarreeffataa kan turan yoo ta'u, Sooriyaa hanga Yemenitti, Libaananii hanga Iraaqitti faallaa walii dhaabbachuun naannichatti olaantummaa qaban mirkaneeffachuuf yaalaa turanii jiran. Afuurri waliigaltee amma biyyoota lamaan gidduutti uumamaa jiru ammoo naannawaa jeequmsaan beekamutti tasgabbii uumuudhaaf shoora guddaa qabaata jedhameetu eegama. Michuu Ameerikaa Israa'eliin alatti biyyoonni baa giddu galeessaa waliigaltee Saawudii fi Iraan kana gammachuudhaan kan simatan ta'uu BBC World katabee jira. Waliigaltee kana Ameerikaaf dhaabbanni mootummoota gamtoomanii fudhachuusaas ibsee jira. Saudi Arabiyaan walitti dhufeenya Iraan waliin qabdu bara 2016 adda kutuun isaanii ni yaadatama. Raashiyaa fi Chaayinaa ollaa gaariif michuu amanamoo ta'uu pirezidaantiin Chaayinaa Xi Jinping ibsanii jiru. Pirezidaantii Xi Jinping daawwannaa hojiif Raashiyaa Moskoo galaniiru. Pirezidaantii Xi Jinping erga simannaan taasifameen booda ibsa miidiyaaleef laataniin Raashiyaa fi Chaayinaan ollaa gaariif michuu amanamoo ta'uu isaanii ibsan. Erga waraanni Raashiyaa fi Yuukireen eegalee booda Raashiyaatti daawwannaa jalqabaa taasisuu eeranii jiru. Daawwannichi hariiroo biyyoota lamaanii caalmaatti cimsuuf qooda qabaachuu kaasaniiru. Hariiroo biyyoota lamaanii yeroo itti aanu bu'a qabeessaaf tasgabbii qabu taasisuuf daawwannaan kun faayidaa qabaachuu dubbataniiru. Pirezidaantii Xi Jinping biyyoota sadiif Raashiyaatti daawwannaa hojii kan taasisan ta'uun eeramee jira. Daawwattoota keenya oduu keenya maatiif qindeeffannee xumurree jirra. Waliin turuu keessaniif ulfaadha. Hundanii Tasfaayitii yeroo gaarii qabaadha.